Ani amma maaliin fakkaata amma, sheekha moo islaama? Ani amma islaama moo sheekha? Ani amma maaliin fakkaata, islaama moo sheekha? Kanuma na laala. Hayyee hordoftoota keenya, ani reefuun tanaas islaama, ammaan tanaas islaama jechuudha. Islaaminaan mallattoo hin qabdu, loogoo hin qabdu, alaamaa hin qabdu, fakkeenya hin qabdu. Islaaminaan keessa laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah jennaan dhumate. Amantiin islaamaa mallattoo hin qabdu. Uffanni an amma gube kun imaamaa fi toomni jechuudha, aadaa Arabaati. Amantii wal hin qabsiisin, akka isin amantii wal qabsiisan nin beekaa jechuudha. Saniif jechaan waa takka keessa akka hin jirre isin agarsiise. Islaaminaan loogoo hin qabdu, namni islaaminaan loogoo qabdu jedhu dhaabbachuu qabaa jechuudha. Dogoggora. Warra mudawwara uffate kanaaf deema inni. Abadan mudawwaraatiin deema. Warra mudawwara uffateef deema inni. Mudawwarri aadaa Arabaati, aadaa Arabaati. Waaqeffataa haariyatu waan akkanaa kana odeessa. Eeysaa fiddan aadaa Arabaa ta'uusaa mee naaf himaa mee. Aadaa Arabaa ta'uusaa mudawwarri eeysarraa fiddan isin? Ani immoo aadaa Islaamaa ta'uu aadaadha jechuun bar waan namni hundi sabni waan san qabu guutuun uffatu mitiire. Ani ammoo aadaa Muslimaa ta'uu isiniif hin fidan ragaa. Aadaa Muslimaa ta'uu ragaan isaa Muslimni caalamaa guutuun waan san uffachuu. Aadaa Muslimaa ta'uun isaa. Aadaa Arabaa ta'uu dhabuun isaa ammoo Arabni kiristaanni mudawwara uffachuu dhabu. Hattaa hanga Oromoon kiristaanni gariin gartee guyyaa Ramadaanaa fi kana bar aangawoonni mootummaatis aktivistoonnis maal maal mudawwara ufffatanii timiraan maal maal jedhaniimi. Kiristaanni Arabaa hangasumaa waan uffatu beeka. Hangasumaa waan uffatu. Kiristaanni Arabaa hangasumaa waan uffatu beeka, hin quudhu. Maaliif ni beeka, uffata muslimaati uffanni kun kalas. Zayyii muslimaati. Si galee kanaaf duulli arran jalqabamne duulli dhokataadha. Duulli ulfaata, duula gartee qabeenya guddaadhaan miliyoona hedduudhaan fandi godhamee deemaa jiru. Duula Aliyyii Abdii qabeenya guddaan itti kennamee Aliyyii Abdii masjidoota gurguddaa itti diige jecha. Masjida afurii diigame yoo dhageessan Daaruu Labuu keessatti. Masjida afran diigame san Aliyyii Abdii bilaashin lafaa keen diine beeki laa, hawaasa qabatee niiraarra gannaqee hawaasa wanta je'eeti jecha. Ni jarrabe hawaasa. Akkamitti akkas godhe? Fandii guddaa duubarra jira. Habiraa maali ree? If dubattin isin deebisa wagga takka. If dubattin memory keessan if dubannaa deebisa wagga takka. Waggaa afran irraa waggaa sadan irratti cinaa deebi'a. Waan kana waan isin yaadachiisuu barbaadeefi jira. Arra waan irra jiru ni hubattan waan taateef. Arra waan irra jiru laal, namni seenaa beeku, namni kaleessa beeku arra ni hubata. Namni arraa fi kaleessa walirratti beeke immoo boru tilmaama. Boru tilmaameetiti boru kana ta'uun ni malaa jee mala dhawata jecha. Kanaaf kaleessa akka irra turree fi arra akka irra jirru isin hima, dhaggeeffadha. Kaleessa aktivistiin akka Saphaloo Kadiirfaan si galee aktivistii akka Saphaloo Kadiir, Saphaloo Kadiir kan nama guddaa nu gootaniiti guddiftanii namuma hayyuun isaa olitti nafin wayii gootanii haasawaa turtan warri siyaasadhaa garii. Akka Saphaloo Kadiir kun fandiin isaa godhame godhameetiti gargaarsa argate argatee islaamummaa irratti duuluu isaatirraa kan ka'e mudawwara arrabsaa ture kaleessa. Arra mudawwarri arrabsamaan jiru, gubamaa jira arra. Qabadhu. Kaleessa mudawwarri arrabsamuu ture. Arra mudawwarri gubamaa jira. Hoga mudawwarri dhume booda gaa waan mudawwara san keessa jiru jira bara nama mudawwara san uffatee deemuu jira mire sanirraa hafuu hin jirtu jecha amma. Walii galee amma kana jecha tokkoffaa kana. Lammaffaa, yoo ka yaadattan taate dubbii irreechaa ni yaadattan, dubbii irreechaa. Dubbiin irreechaa bar finiintee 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 nama muslimaa irreecha irraa gad taa'a jennee dadhabne gaafas. Dubbiin sanis owwa san keessa oofamuu barbaadde gaafa duraas. Owwa san keessa hawaasa muslimaa keessa facaasuudhaaf barbaadanii turan. Rabbiin ammoo beeytaa. Wallahi la yansuru diinahu walau birajulin faajir jee bar rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Garii namuma isaanii itti nuu kaaseetitti. Garii waaqeffatummaan gabbeeti wanni tun aadaa miti amantiidhaan hojii haa galatomu waaqeffataan sunis. Waaqeffataa fayyaaleessa gaafa duraa sanii beeka. Warra aqiidaa waaqeffannaa sirriitti gartee lafee seente san. Warra santu gabbee wanni tun nu amantiidha maqaa nu jalaan balleessinaa jee akkasitti fabuhita alladhii kafara baanan sani. Salphate warri gaafas aadaa fakkeessee ummata muslimaa kufriitti naquudhaa keessun jecha. Ni diigame wanni sun qabadhu ni diigame. Akkasin hin irraanfanneen barbaadaa beeke memory keessan akka waan san nashaxee kaasuun barbaada. Ni yaadattanii irreechi dheengaddu. Obboleeyyan meeqatu irratti arrabsame obboleeyyan gurguddaa du'aati hedduu jira social media kana gubbaa warra irratti arrabsame irratti xulug godhame irratti dinniinamee zaachaan kaayameeti si ajjeefna je'ameeni. Hanqarraa lubbuudhaan eegee jiru obboleeyyan keenya rabbi ammallee umrii isaanii haa dheeressu. Warra akka gartee Ustaaz Alii Sufiyaan fa'a warra akka Ustaaz Jaafar Bayaan fa'a hedduu tokkotu jira jecha. Isaan malees nama hedduu jira. Rabbi umrii isaanii haa dheeressu mallee. Kabiraa maaltu maal ta'e? Kabiraa wanni dhufe duula uffataa kanatu dhufe. Duula uffataa kanatu dhufe. Duulli uffataa kun gaafa dhufe hawaasni keenya if fakkaachuu qabna. Iftahuu qabna. Adeeroon dhaggeeffadhu iftahiinsi dura keessaa jalqabaa beeke. Ati waan ittiin amanne takka waan keessaan ittiin tahin gubbaawwan iftaatuuf hin jiru. Nuti uummanni muslimaa durirraa iftaanee jiraachaa turre miti. Iftahuu keenya wanni sii galchu gaafa abbootiin kan kee bat bat jedhanii karaa deeman wallaalanii gabroomaa turan san abbootiin keenya dura dhaabbatanii du'aa turan. Abbootiin keenya warri muslimaa naannolee muslimaati naannoleen aatsota dura dhaabbattee dhiiga isii ganna qabaate jecha. Naannoleen aatsota dura dhaabbattee lafee isii ichitti caccabsaa baate dhiiga isii ganna qabaate naannoo muslimaati. Maaliif jennaan aqiidan keessa nu jirti eenyummaan dhiiga keenya itti amannee jiraanna waan san. Kijibduu miti nuti jecha. Ispoonsaraa jechaa miti kan nuti saba gurgurru takka amantii gurgurru. Akkasii miti jecha dubbiin. Kanaaf wanni jiru maalidhe? Dubbiin dubbii uffataatii miti. Anuma barbaadu jirta ati sii galee. Anuma ka uffata san uffate barbaadaa jirta malee uffata kiyya barbaadaan jirtu akkasitti hubadheetan jiraatiiti. Sirra naqaane if duuba deebi'i. Uffata irra jirtu ati. Ana ka uffata keessa jiru san na barbaadaa jirta jecha. Uffanni immoo aadaa Arabaatii miti. Tana jala sarara beeka jala keenya. Jala sararaatii beeka ta'e. Mudawwarri aadaa Arabaati maare la mudawwarri aadaa Arabaatii miti. Mudawwarri aadaa Muslimaati. Dhume. Ummata kana bara na ajaa'ibanii bar ummata bar aqliin isaanii bar aqlii duudaa aqlii dukkanooytu ummata waan akkanaa kanaan deemuun baate. Waan si ajaa'ibu waan akkasii maa dhaggeeffadhu. Irreechi amantiidhaa gaafa jetteen gaafa duraa amantii ta'us amma aadaa tahee jira siin ja'a. Hayaa duba mudawwarri aslitti gaafa duraa aadaa Araballee yoo ture arra immoo Arabni tokko kiristaanni uffataa hin jiru. Muslima qofatu uffataa jira. Duba kana ta'e haa amma akkas hin ta'u laala miizaanni isaa akkasii laa irreecha irra dalagaa wanni sun kanarratti immoo hin dalagu wanni sun isaan biratti hin baane. Gabaabumatti wanni jiru maali? Isin agarree jira. Akka guchiititti fiidanii mataa keessan boollatti dhiibdanii duuda guddaa kana hudduu guddoo gartee duuda guddaa dubarra jiru kana kanatti ol baaftanii dhaabina isin argaa jirra jecha. Wanta akka waan dhokattanii qabdan. Guchii san yaaboo waan garaan nan fayyu qoy isin agarsiisa suuraa isii. Isin agarsiisa qoy suuraa isii. Wallaahi na kofalchiifti wanni san. Guchii san namni gariin irraanfachuun ni mala. Namni gariin irraanfachuun ni mala. Wanta suuraa isiidhaa beekuu dhabuun ni mala. Haaya. Laala kunoo laala. Laala kunoo. Guchii tana ni agartanii laa. Bineensa guddaa kana ni agartanii. Guchii jechuun bineensa guddaa kana. Bineensa guddaa kana amma dhokattee beeki gaa isiin ni dhokattee jiiga. Ni dhokattee nam tokko isiin harkuu beeki amma. Yoo isiitti dhokattee jirti. Maaliif jennaan mataan boolla keessa seennaani waan dhokattee ibseete guchiin lafa deemtu jecha. Kanaaf guchoonni hawaasa keenya keessa jirtanis duydi keessan ala jiraatitti isin argaa jira quba qabaadha. Guchiin nama sobuu hin dandeessu waan taateef. Dhumarratti waan takkan isin hin ja'a. Qabxii dhumarratti an isinii kaasee dubbii tana goolabuu barbaaduu jira. Mallattoolee jaraa dubbanne mallattoolee jarri maan tana deemaniin. Nabiin tuqan jarri sahaaba tuqan. Quraanan tuqan laa maal tuqan hadiisa tuqan. Islaamummaan tuqan laa aadaa uffata aadaa Arabaa tuqan isaan. Wanni kana kanaa kun mallattoo isaaniiti. Mallattoon isaanii guddaan ammoo islaamummaa jalatti dhokachuu. Anilleen islaamuma, anilleen maqaan kiyya maarruma. Gariin isaanii garuu waan nama rifachiisu isin hima. Gariin isaanii waan hedduu na rifachiisu. Gowwaa ta'uu isaaniitirraa kan ka'e niiraa ispoonsaraa sanirraa illee qooda tokkollee hin qaban sumunii takka hin furanne Oromummaatti fakkaatteetuma dubbii tana olii gad ari'uu jiran. Gariin niiratti nyaashu jira beeku. Gariin ammoo waan takka itti hin nyaanne sumunii itti hin arganne waan sana. Hin beeku waan isiin taate.